Dhugumatti hin dulloome isa guys. Qoy maaliif akkanatti si cinqee heerumni kiyya kun? Tuu. Hin heerumu. Gaafa hin heerume maa heerumte akka isin jettan nin beeka waan ta'eef. Inni akkana ta'u yaa Rabbi isatti ariigaateerra. Maaliif heerumte akka isin jettan nin beeka wallahi. Astaghfirullah. Ara ara acha booda walitti dachaana. De hay wanni wayii walirraa mucucaatte iskiriishoo tana godhachuuf tetteessan dilla waan yeroo maal akkoo itaati ati maalumaan lakkaa'uun si ga'e inshaallah haraamuma rabbi nun dalasiisin malee jasba Waaqa waan wantii godhee hasaasa. Rabbi isinitti hin fedhini. Rabbiin fuutanii hiikuurraa isin haa baraaru. Heerumtanii bahuurraa isin haa baraaru. Munaa jirtaa? Long time. Wallahi fokkotaadha. Maqaan kun hedduu fokkotaadha. Because huneetaa kan ka'e haala kan ka'e waan ati keessa dabarte san hin beeku hin beeku namni hundinuu. Ani maal hin beekaa? Gin sanumaa tahee Haraam irraayis rabbi isin haa fageessu. Yoo xiqqaate heerumtee heerumtee bahuu fi haraam dalaguun gargara waan ta'eef. Wallahi namni hundi nama hunda dhiiraa dhalaan baana beeytee maqaa maqaa fuudhee fuudhee hiikuu heerumtee bahuu rabbi isin irraa qabu wallaahi lazii wallaahi rabbi isin irraa qabu hedduu fokkotaadha hedduu takka. Abdii thank you so much. Caaltooti meeqa heerumte silaahi. Wallaahi jee. Hanga nan heerumi baruu feete. Dhiifama naa godhanuma achi lakkaa'ee deeme. Yoo xiqqaate nuti nuti Abaluun nyaatee bar. Abaluun maalii godhee bar. Abaluun miirroo hin jaan. Nuun hin jaan. Heerumtee baatee nuun jaan malee. Because ni kaara ni kaadha gaa wanticha halaalii bar. Halaal. Rabbiin garuu isin wanni gaarii waan gaarii miti I know. Rabbi isinirraa haa qabu rabbi isin haa tolchu. Bultii ganamaa rabbi isinitti hin jallisin. If baraa heerumaa hogga heerumtanis. If baraa fuudhaa hogga fuutanis. Wallaahi dhaamsa obbolummaa. Ka maallaqaan isin hin arganne wallaahi laziim. Gaafa heerumtan lubbuu baraa heeruma. Gaafa gaafa fuutan lubbuu baraa fuudhaa. Because osoo lubbuun barin osoo waa'ee bultiin barin bultitti yoo seente maqaa qofa fudhatta. Maqaa qofa. Wallaahi laziim irra hedduun namaa irra hedduun namaa abaluu heerumeef heerumti abaluu fuudheef fuudha. Keessattuu biyya keenya naannoo keenya fatti. Karaa harargetti jechuu fedhe. Ijoollee xixiqqoo waa'ee bultii hin beekne, waa'ee jaarsaa hin beekne, akkamitti akka jaarsa qabatan hin beekne, ta hogga inni galee dura raftee eeytu. Ta waan akkanaa naa kanni yoo jeen malee itti kannuu hin beekne, ta ulaagaalee bultii hin beekne. Ta na inni fuutee fuute heerumtee ganaa beekadhu hiriyoonni ishii gizee alaa daansii taphatan yookaan huccuu bareedduu uffatanii dardaraa hojii kararra deeman san hawwiti akka waan gaarii. Because hin dabarsine egaa laayivii. Takkanaa tana jaarti jaanii hoggoo fuudhan akkamiin wajjin mana galan. Yaa an harargeedhe. Wallaahi laziim yeroo san waa'ee bultii fi waa'ee dhaltuu ilmoo isii qabachuu hin beektu jaarsa isii qabachuu hin beektu akkasuma warri dhiiratillee dardareetuma guyyuma tokko gammachuu aruuza ganda tokkoo dhaqee achumaan fuudha. Saahibuma isaa warruma ollaatiif fuudhee beeka. Akkamitti akka masruufan hin beeku, akkamii akka jaartii hojiitti jiraatan hin beeku. San booda fuudhee baasee yookaan immoo heerumtee baatee jaama. Fudhatte maqaa kana. Silaa seerumaan heerumtellee bar seerumaan wal fuudhanillee walirraa dhalanii jaalala waliin dabarsanii adda bahanii bareeda. Maqaa qofa maqaa qofa. Nuti waan dhiisaayyee. Hiriyaa takkan qaba gaafan suudii jiru isa wajji daleena mana takka keessa. Isiin nama bilchaataadha hoggan jiru nama nama yaani umriin narraa bilchaataa namas baratee laayifii jireenyaa nama beeku ijoollee shawaati. Okay? So achi boodaan Fataa jechuun gaa cinqiif minaamin kana hin qaban isaan jechuun hoggan jiru. Asii abaluutu kana naan jaa Gogoo yallam hin jiru. Hoggan jiru hin qaanfatanii miti beekaa. Yaani gammachuu isaanii eenyufuu dabarsanii kannan jechuu fedheeti gabaabumatti. Waan isaan san gammachiisu eenyumaafuu dabarsiteen kannitu dhalaan shawaa. Eenyufuu ifii ishiiti yoo ishiin gammaddee nama biraatii gammachuu akkasii walii yoo qabaatan wajjin deemti. Inji ka ifiin gammadin abbaa takka wajjin hariiroo sin uumtu, abbaa takka itti haasoyteen gammachiistu. Yoo abbaan sun ishii wajjin walitti hin deemne isin galee, wallaahi lazii. So ani gaafsan ijoollee waggaa 16 akkas, 16 17 yaa yeroo sun jechuudha. Nama na dhufe kana hundaan heerume hin jaan, because an waggaa 12tti hin heerume, waan 13, sorry, waggaa 13 heerume hin jaan. Qooy ati heeruma wajjin jiraattee, wajjin hortee yookaan ilmaan waliin qabaattee. Aadde Jaaltuu Amaan, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maaltu maal ta'e rachiisu jirtaa sirkuma? Wallahi takka nan dhukkubu, TikTokiin kiyya akka dalagu laaluufin footoon seenu gizeen seenu warningi na kanne gizee lama. Hin ta'u. Akkan kabajaaf jaalalaan footoo irraa kaasu, welcome luyyee. Irraa kaaseetiin Hin akkuma ta'u, warningi fudhadhee fida. Yoo viidiyoo ta'e malee footoodhaan didee jira TikTok. Baala geedha, wallahi akkasitti banadhee taa'u jira jechuudha. Gizeenii fi footoo irra keesse alaatu warningi si fida. Akkas na godhe. Amma yeroo lama na kanneetiin sadaffaa osoo inni libna hin gooneen ani lipitti jaajee seene, akkuma ka'ee onoo salaata gabbeen. Taate akkamii obii har'a? Waalaikum salaam. Ni hawwate kuma garuu dilas miti. Waan malee jirtuuf. Haalli ni hawwa. Ni waa waliif lamaanii. Ana. Guys, tap tap godhame. Ni taphattaan saaba. Egaa Jaaltu. Waa'ee asii fuudhi naan jedhee dhufanii yoo dhufte sitti hin deebi'a. Maashaayyee. Ee jaale. Dhiifama garuu. Abshir, abshir, anuqti. Okay, har'ama commentii dubbiftaa. Baran gizee duraanuu duunis commentiin hin dubbisaara. Nan commentii hedduun dubbisa, by the way. Wallahi commentii teessan injoo yaani ani akka isin waan barreessitan kana gizeen dubbise isin na wajji jiraachuu akka isin agartaniif, yaani isin quba akka hin qabu akka agartaniif. Kabiraati caaltu si'an, wallahi anuu isin yaade hara nin sirreessaa yoo hunda inshaallah. Warri isaa kana jiru nama bareedani. Aku intalti tun akkanuma. Thank you so much. Wallahi laziim wanni ati qabatte hundi sitti haa toltu. Fatiyaa fakkaata. Fatiyaa tam? Fatiyaa tam, sisterii tiyya maqaan Fatiyaadha, by the way. የኔ ልዩ እኮ ወይዬ ኡፍ nu bareeda, jechi jechi numa bareeda, በጣም ነው የሚያምረው። Oh my God, membera naa taaya akkatti hunu membera gannaa tuttuqaa gallery waan qabdanii naa seenaa, please. Thank you so much. Galleryn kiyya sii seene sii sii ni beeytanii gadoo koo. Caaltu ammaan hin heerumne ammallee.